Diin ka isa dura osoo inni na eegaa jedhu bade san eeguuf jecha karaa dhaabate. Ijoolleen makiinaa keessa jiran salaan nu jala taree nuun deebi jedhanii namicha cannaqan. Dubartoota hin beektanii wal geetti akkatti wacuu jechuudha. Dhaabatee eege makiinaan sun. Waan raajii natti ta'e wayitii jira waan ta'eef isin hima waa'ee kana malee haasaa ta'eetiin. Dhaabatee eegee lookeeshinii ergee fi walakkaa sa'aatii ol dhaabatee eegee makiinaan sun sadanuu dhufanii asii waliin deeman. Galgala makiinaan kenna ammoo mara waan isaa jechuudha ka ashkaraakkaru ni tabalaasha'e. Yeroo achii deebinu. Achiyyuu nu kaasuu dadhabe makiinaan sun. Maal godhe makiinaa ganama eege sanitti isatti haada hidhee makiinaan suni nu harkisaa nuun gale jechuudha. Yoo xiqqaate lafa sa'aatii 2 walakkaa deemamu makiinaan sun harkisaa nuun gale. Kana maaf isin hima? Waan facaafatan haamatan. Waan ganama facaafatan galgala haamatanii san. Osoo ganama dhaabatee makiinaa san eeguu dhabee osoo na eegaa jiru qaramaa deemtan jedhee gatee wii jedhee bira lufee galgala eentu achii fuudhee isaan gala. Guyyaan guyyaa iidaati. Kadhadhee ammoo kun lafa as fageenya diqqaa qabdu kanaa miti eenyutu isaan gala bakka san. Kanaaf haga jirtu ilma namaatii keerii yaadi, haga jirtu jasaa wayii facaafadhu. Waan xiqqoo wayiilee taanaan waan qabdu san jasaa wayii facaafadhu. Haga lubbuun si jirtu jechuudha. Kanaaf haasaa kan koo asirratti xumura, tap tap godhaa. Yeroo haasa'e bakka hin jiraa miti hin xumuru waan ta'eef asumarra dhaaba, tap tap godhaa, fajirii qaxxaanaa. Jabaadha, tap tap godhaa. Yalla Oromoo. Qabni adda yoo Kaayiroo keessa ture. Chaalenjiin kare moo ganaa dhufa, ganaa dhufa, okay. Darbeera. Laan dabaru darbee. Ee wallahi darbeera. Isfi chaalenjiin darbee taree mee wallaa jedhaan quban qabu bar. Yeroo haasu bakka hin jiraa miti miiraaf qalbii takkaa naasaa rakkoon tiyya tana bar. No bar anuma fajirii hiriyaa wayii qabaa Dubaay jirti, ijoollee Wallaggaati. Akka isii kana jirti bakka. Nama haasofni isaanii tokko, bifti isaaniitis bakka. Hiriyaa jaaladhu keessa amma fajirii naan jaaladhaan onlaayinii kanarra ijoollee jiran keessa fajiriin nama tokko jechuudha warra jaaladhu keessa. Galatoom wallaahi si Sunis akkuma fayye akkuma kan keeti kan bakka yeroo namni waa jedheen akka waan sukkaara qabdu arraba namaatiif jecha namaan obsitu. Billichi namatti agarama. Nama lafa kaateetu nama lafaa kee namatti hin buufan. Namumti lafaa kee namatti hin zeebu jaaladhu beektaa. Mukaan namaa miti girgiddaan barriin bira dabarfadhu natti bunaa itti deebi'ee kan itti dabarfadha. Wallaahi. Maxragaa mana xaragaa utuunaan mana wala waluun harkaa bu'ee cannaan cabseetanitu argite gara madaamiitti koo bitanii. Wallaahi jechuun bakka nan wanti tokko dhufee lafaa kee natti bu'uu jaaladhu. Maaliif Oromummaa rakkatan? Maalumaan na arrabsitan? Amma sukkaara godhatti kaasa. Dhuguma bar anamma yeroo tiktookii irra takka amma dheengadda ana of duuba keettee haadha faatee nama fuudhu barbaaddii beektaa. Suuraa koo of duuba keettee haadha faatee fuutaa jettiin. Baay'ee haadha faatee tiyyuu koo bulloo tiyya nagayatti qaalii nama. Bakka irraa baafte waan irraa fuute Waaqayyoon itti siif haa guutu, eebbifamtu kabajamtuu koo. Anaaf si gisee wajjin taphannu si Oromoon taa'u si gootu ija keessa teessee lolaatti. Giiftii suttiin kennan. Simo'ataan bakka mo'ataa bakkaan yoo nama mo'annee na dabbara, simo'ataan jiru bakka akkam maal jechuudha kun. Takkumallee taatu osoo simo'adhe maal qaba? Walumaa Silaa laali kaa dhuftee live waan bira kun gootu silaa dhuftee live goolii tiyya tana guutta, silaa waan biraa siin qaxxabu. Live goolii kee meeqaan kaa'atte sila? Makiina diimtuu lama. Ee taan fidaa dhimma raattee. Abeeti giiftii naa kennaa abeeti. Tap tap godha. Wallahi giseen wal moonee wal qaxxaanu dassi jedha. Qabuun biyyu isaan sana bareeda isaan. Ee wallaahi. Namni garuu tap tap gochuun hin beeku malee. Qabdi gisee wal mo'atantee wal qaxxaatu bareeda. Speed challenge naa dhufu mallattoo TikTokii naa kenname. Tap tap godhaan. Tap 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 godhaan. Haala kaabee ati Kanaadaa moo Ameerikaa deemuu barbaadda? Gaana abjuun kiyya Kanaadaadha. Wallaahi Ameerikaan abboo mataa keessa iyyuu nan jirtu maal akka ta'e hin beekan. Kanaadaa Kanaadaan qorra malee baay'ee qorri. Ani immoo qorra jaaladha bar. Amma laali kaa argitee AC mana kee. No, wallahi. AC mana keessatti ilaali kaa. Akkanatti ilaalka asitti gabbanee asii gadi bu'aa miti jala kana taa'ee yoo kun qaamni kun asii gadi hanga mudhii kanaan qorre as gadi lutti tiyya faanti kiyya jalli kun sarbaan kiyya kun akka ibidda na baasa. Furdina barbaadni ati ispoortii kan jammartee dhiisi yookiin Furdinnumaa fi miti wallaahi gizema biyya jiru iyyuu jechuudha. Kunoo barattoonni ganama ganama mana barumsaatii ni yaa'a mana barumsaatiif ni yaa'anii miti. Harka kiyya kana jala akkanatti qabatan harka kiyya fuudhanii harka kiyyatti akkana qabatan qaama kiyyatu akka malee na oo'a. Jordaan tokko barattoota jira. Kan garuu qorra jaalladha. Hara abaaboo afur naa kenname haa mooyadhu. Guys, four rose. Dubbatu dubbadhee bar wallaahi baganaa jiran. Hara abaaboo afur naa guutaa. Irraas nama abaaboo guutuu dhabuumu. Maqaa haati taatee miliquun. Abaaboo. Kun gadda onnee nama cabsa. Siidhaa yookiin 1000 siidhaa kennaa yookiin 1000 naa kennaa kaza. Ati hayaati jimma ta'e bituu qaama waa barreessita. Qaaba qaaba qaata qaata qaata. Inuman si ilaala, inuma waa barreessita, inuman si ilaala, inuma waa barreessita. Waan arjaan kennu do'na garaan dadhabaa ta'edhaan takka kan keetii kan. Tap tap gochuu dandeetta, tap tap gochuu. Tap tap hin gootu taanaan afaan cadhisu. Miqqanyaan eessaayyuu hin gahu. Wallaahi namni miqqanyuuf namni hinaafu mee ilaala nama hinaafu. Wallaahi qotee sin barakatu, hojjetee sin argatu, daldalee sin barakatu. Namni hinaafu eessuma hin gahu na amana. Amma hayaatti jimma ta'e qaataa barreessiti maal laal. Antaaf maal ta'uu dhiise an akkasii uummanni TikTokii kun akkasii maaliyyoo akkasii akkasii yoon akkasii. Deemii lafi hojii madaam ganama si eeggata bareedduu koo. Wallaahi deemii lafi ofirraa boqadhu ofirraa deemii maal taate saree koo. Hin dandeettu tanaan maal godhu jala kanatti taqaaxalaa bulta jedhee maa coggaarraan kan kee as jedha woxii si hojjeta. Laphee kan kee bara xiqqoo irraa saaqanii fidanii boqqolloo irra osoo kaa'anii boqqolloon ni bilchaata laphee kee irra. Hundi keessan tap tap godhaa. Hundi keessan hundi nama na jala jirtanii tap tap godhaa. Tap tap mana bara amma kaa ijoolleen gootu kanattuyyuu hinaafsi jala kana teettee bara. Maa tap tap godhaa jetta maalii jetta jetti jala kana teettee. Osoo bakka akka namoota tokko tokko fa leenca argadheeti leenci as keessaa iyyati deemteetuma shintibeetitti uffanni sun ooltu. Leenci keessa deeme si leenci gisee tokko sun waddumatti galtamsee kuweetiin barbaaddatte baddaa kuweetii. Leenci gisee kuweeti jiru samu. Akka kaayiroo seene bar leenca. Akka kaayiroo seene leenca meeqa argadhe? Lama, leenca lama, leenca sadii. An dhaloota kan koo jechuun yaani TikTokii banee leenca tokko argadhee. Leencota kan arganne. Leenca tokkittiin argadhe isii fixeera. Tiktokii bantee leenca tokko moo? Yaa. Keessaa maaf hin baafatin bara osoo keessaa baafatte biyya fooqiin ijaara. Well, leenca tokko fooqii ijaaru jaalladhe. Duubee ijaaru. Maal ijaa mana wallaa ilaalu silaa hojii hojjetu. Wannoon ta'e gaafa Itoophiyaa galee jedhe san ta'u Adaamaa galma abbaa gadaa dhaga'e beektaa? Eenyu? Anini. Achitti tokko na qabee kadhammaa. Haadha faaxee san miti ati naan jedhe een jedhe. Kasiin jedhu aslii akkasitti wallaa gara silkii 10tiin tap tap godhaafii turre. Block si goote intala user jedhamtu intala shallee qimaadha. Maal haadha keetii haadha faaxee na jedha deemtee arrabsita. Dugdatti anumaa si block si godhan. Shallee kee kana maal abbaa keetii qollaa miti. Block na goota jettee kanooyyoo. Bardi libsii jala ciiftee soqolattee nama arrabsiti kun maraatu. Sheexanum si wasawwastee sin dhiistu malee akkas lafaa kaatee nama arrabsitu. As jala galtee inuma si arrabsiti dhiiseeniin ture bara. Achi deemtee si arrabsiti achi dugdee. Kiyyaara mataa jala kaayattee rafti ifaan mana madaamii jalaa badee jennaan akka argitee fuutuun dhabdeen asin na arrabsiti sukkaara. Walla ifa itti saddi jedhiin dim light bilbilaa ibsadhu jedhiin firaashii jala jalaa bade. Silkii dirbii qaba yoo barbaadan siif hin erga inshaalla. Maal namaa raftan ijoollee keenya maal taatan haadha faaxee wallaahi gaaffii natti taata. Ana ta'isi inuma kanatti dalaalanii taa'anii dullattii kulloo buna jalatti dhalatti jedhan lafuma kaanii. Walla takka wayii laalata deeggarta jechuudha waan si ajaa'ibu. Wal arrabsanii beektaa gastii keessa wal arrabsanii kiyyaara kana kan akkanatti laafe kana bakka isiin fiddee beekaa lafti halkanii ciiftee jirti ilaalka kiyyaara akkana laafe kana kan akkana sallaaja keessa laafe kana fuutee fiddee ilaalka akkana fer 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 gooti Yesuus sim jedhee baqa laalii. Ababa jalaa haadha faaxee ምናምን beektaa. Wallaahi wallaahi haadha faaxeetti hin bu'inaa. Kun blockiidhaan wallaahi sittidhaan jira nama sadii moo afur block godheera lamaan. Warra mana kiyya si hudduu harree keessa jirutu iyyuu achi dhaqee waa'ee haadha faaxee haasa. Mana kiyyatti amma hudduu harree keessa jira. Nama na rabsinaa. Ofii keessa. Mee warri sun koottaa mana kiyya barreessaa. Tokkoffaa irratti maqaan qabdan, lammaffaa irratti profile qabdan, nu ofii fokkistanii dhokattanii namni arrabsitanii kaatanii yeroo nu baane fa'aa irratti nama arrabsinu baalagee ofii taatanii nu baalagee nu godhaatanii. Hin maraattanii. Mata garaa na gubanii barnootaa. Guys, abaaboo naa guutaa. Abaaboo afurii naa guutaa mee amma fajirii isinii qaxxaa hayi. Arraba dhiisaati tap tap silaa dhiistanii abaaboo afur naa guutaa as challenge naa guutu. Takkuma mooyadha rakkoo hin qabu. Kottu bayi diqilish. Ilma guddoo harreetti hidhamee dhufe kottu bayi as. Bayi. Abaaboo takka. Roobaaf dhufee igirrisee jalli addaata oliin urgaa walabummaa natti fakkaata yaalee jakoo babaroodi bari milkiidha yaa korma koo babaroodi bari milkiidha.